awwaalamaa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte alaabaa Oromoo bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaalamaa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte. Qabsaa'onni keenya hedduudha turanii lubbuu deebiin qabne alaabaa filatanii abdii bilisummaa diigamaa garsanii olsi kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii arras ilmaan kee abiddaan dhumanii olsi kaasuuf jecha rasaasaan dhumanii arras ilmaan kee abiddaan dhumanii kutuwwan Oromoo waameen qabnisaa alaabaa Oromoo warreen ta'an aarsaa kutuwwan Oromoo waameen qabnisaa faajjisaa bakkeenyaaf warreen ta'an aarsaa nadhii gammadaa fi alamuu qixxeessaa maammoo mazammirii beellemaa fattansaa ibsarmuu kattooba baatee kibshaangoo olsi kaasuuf jecha nama tarrakoo aarsaadhaan argamte simfaarsa laabaakoo wareegaan argamte simfaarsa laabaakoo. Alaabaa Oromoo bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaalamaa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte alaabaa Oromoo bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaalamaa turte faajjii Oromoo bosona kan turte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte anaa dhufu jedhaa baga nagaan dhufte. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkanaa gaafa si dhaabbannee gabrummaa dhabaanaa hiree keenya baanaa dirqama fuudhannee warri kaayyoo sabaa biqilee guddannee goota hedduu qabnaa kan rabbi nuuf kenne warri kaayyoo sabaa biqilee guddannee goota hedduu qabnaa kan rabbi nuuf kenne gidduma gariisa waggaa lamaan diimtuu wirtuun urjii booda anurri kee beektu gidduma gariisa waggaa lamaan diimtuu wirtuun urjii booda anurri kee beektu guddisa seembulee kan jaarraa baagadaa laggasaa wagii fi tasfaa'uun camadaa hajjaa daamisaa dobleencha waa boqotuu olsi kaasuuf jecha wareegama martuu ani si fanfalmaa lubbuun koo haa baatu yoomuu si fanfalmaa lubbuun koo haa baatu. Bosona kan turte waggaa bara dheeraa awwaalamaa turte faajjii